tuffatee safuu keenya balleessee gurbaan aadaa dagatee amma waltajjii yaabee nu fuuldura dhaabbatu dubbiis nutti obbaafatu silaa keessummaadhaa fagoodhaa dhufee dursa nagaan gaafatu jettanii gungumaa jirtu laa warra achi teessan toora kan nagaa sin daganne asham yaa diyaaspoora. Akka isin fuuldura dhaabadhuuf kan naaf laattan waltajjii akkam jirtu diyaaspoora warri biyya faranjii. Warri uffanni kobbortaa warri mataan sinaappi warri michuu Obaamaa warri michuu Tiraampi warri yeroo isin haqattee dhaqas galas kaattanii warri Ingiliffaan dhugaa Ingiliffaan nyaattani warri viillaatti galtan yookiin immoo apaartamaa warri ijoollee fakkaattan jaarsi waggaa 60. Maal wal gaafannallee egaa waa'ee keenya barana xinnaa guddaan keessan akka jirtu jedhan. Ortee dhiiga abbaa tokkoo kan galma kana keessaa asham yaa gurguddoota asham yaa dargaggeessa. Anoo si gargar fuudhee namni ani ijaaran gulluu dhiira natti fakkaata. Mee ilaalaa natti maa sagantaa kana keessa shamarran jirti ilaala. Dubbiin gaafa xiiqiin kun gaa nama kaaf didda morma akkam sin goote maaloo jireenyi biyya orma gaafuma gaafa akkasii kana moo guyyaa guyyaa kan biraas wal iyyaafattuu hunduu waamicha faa wal waamtu buna faa wajjin duddu yoo tokko dhukkubsate ni gaafattuu deemtanii moo rabbi si haa maaru jettu manuma ofii teessanii qilleensa raafamtanii shaakallee waan bira akkuma durii sana jaalalli dhugaan jira. Gargar nu ankaaksuudhaaf dukkanaan kan qotame boolla meeqa dabarre isinis jiraattanii anis lubbuun jiraadhee baga jaawwa dagarre. Kiyyoo diinaan xaxamnee jireenyi taatus dalga kan du'etu bada malee inni jiru badarga. Garuu gaafuma duune qofa mataa qabannee boonya utuu lubbuudhaan jirru akkam firoomni keenya. Gaafa lubbuudhaan jiru Oromoo wal barbaada moo gaafuma du'e qofa mataa qabatee yaada. Dhaloonni amma jirru kun irboo abbootii ni eegna. Oromoon Oromoo malee fira akka hin qabne beekna. Irbuun keenya lafee dhaluuf waadaan keenya dhiiga. Irreen tokkummaa keenyaa ijaarsa sobaa diiga. Irreen tokkummaa keenyaa ijaarsa sobaa diiga. Kanaaf diinni qarriffaa qaratee gargar nu baasuuf fiiga. Akka sangoota sadanii adii gurraachaa burre warra tokkummaa guddaan diina mo'achaa ture. Waraabessi gidduu seenee shira dalgaatti shiree achis asis fakkaatee tokkummaa isaanii hire. Dura sangaa gurraachaa burree waame. Akka sangoota sadanii adii gurraachaa burre warra tokkummaa guddaan diina mo'achaa ture. Waraabessi gidduu seenee shira dalgaatti shiree asis achis fakkaatee tokkummaa isaanii hire. Dura sangaa gurraachaa burree waame wanta ani sin gorsu. Dura gurraachaa burree waame wanta ani sin gorsu mee na dhageessuu laata? Sangaa adii kan of keessaa baasa diinni yoo fuulleetti arge dhufe walumatti sin nyaata. Jennaan dhugaa se'anii sangaa isa adii sana of keessaa kaachisanii haadha wajjin dhalatan galgala gaafa sanaa bineensa nyaachisan. Waraabessichi ammas akka turee dhufee sangaa isa gurraacha waame. Waraabessichi ammas akka turee dhufee sangaa isa gurraacha waame fira dhiyoo fakkaatee gorsa dalgaatti dhaame. Sangaa isa burree kanarraa addan baatu taanaan sitti fida waan hamtu sababa bifa isaatti diinni fuulletti sin arginaan walumatti nyaatamtu jedhee baaltii sararee achi lixee as lixee tokkummaa isaanii diigee sangoota sadaniyyuu dabaree nyaatee fixe. Nus akkas akka hin taane akeekkadhaa ilaalaa. Diigamnee jiraachuu irra tokkoomnee du'uu caala. Lafee fiddaan hidhamnee irra gammachuudhaaf gaddatti Oromiyaa bal'oo dhiibnee lakki hin gaddu gandatti. Sobadha hin dhageenyu. Sobadha hin dhageenyu. Yoo tokko taane malee yoo gargar faffacaane bakka keekkan hin geenyu. Gufuu guddaa buqqifna gaafa tokkummaan kaane. Wal qoonnee wal onnee garuu laga ce'uunoo maaliif sababa keessaa baate. Guyyaan du'aan beekamu bar arra fakkaannus fayyaa. Guyyaan du'aan beekamu arra fakkaannus fayyaa otuu lubbuudhaan jirru Oromoo. Guyyaan du'aan beekamu arra fakkaannus fayyaa otuu lubbuudhaan jirru Oromoo lammii keenyaaf waan gaarii gochuu wayya. Abaqiif callaa keessaa isa kam cirattare? Soogiddaaf dhagaa keessaa hoo isa kam filattare? Yookiin soogidda ta'e kan madaa jiidhaa gogsee yaaddoo namarraa dhaabu yookiin immoo dhagaa ta'e galgalaaf ganama kan abbaan argee yaa'u galata uumamu. Fayyaa fayyaa ta'e fayyaa ta'e fayyaa ta'e. Hin boorre Oromoo. Dhaamsa jamaa isin dabarsine tokkummaa, jaalala, qabsoo, jireenya maaltu irraa hafe? Barsiisaadha jechuudha. Fayyaa ta'e laata umrii si haa dheeressu.